kabajamtoota uummata Oromoo, kabajamtoota uummata sabaaf sablammoota Itoophiyaa duraan dursee baga bara filannoo marsaa torbaffaatiin isin ga'e jechuun barbaada. Guyyaa har'aa paartii badhaadhinaa bakka bu'uun ijjannoo badhaadhinni dhimma qonnaa fi misooma baadiyyaa irratti qabu uummata keenyaaf akka ibsu carraa argadheef gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Paartiin keenya paartiin badhaadhinaa kaayyoo fi mul'ata ifa ta'e qabachuudhaan Itoophiyaa abdii irraa gara ifa qabatamaatti ceesisuu kan danda'e paartii Itoophiyaanotaati. Diinagdeen biyya keenyaa sirnoota darban keessatti sababa qormaatilee caasawaa ta'aniin hedduudhaan sakaalamuudhaan rakkoo keessa akka gale ni beekama. Kanaafuu rakkoo diinagdee biyya keenyaa furuuf rakkoon cabiinsa sirnaa furamuu barbaachisaa akka ta'e cimnee amanna. Sirnoota darban irraa addatti cabiinsa mudate turee fi furuuf diinagdee damdanees ijaaruun irratti xiyyeeffannee hojjenna. Sirni diinagdee hordofnu maxxantummaa yaadamaa ideoloojii kamirraayyuu bilisa kan ta'ee fi sirna diinagdee yaadamaa fi haala qabatamaa biyya keenyaa irratti hundaa'e piraagmaatizimii ta'uu qaba jennee amanna.